Dhugaa naaf godhi. Odeessa gabaabaa. Qopheessaan Biiniyaam Adinoo Hordofaa. Ganama ka'ee ergan ciree nyaadhee booda gara gabaa deemuuf jechaan naannoo manan jiraadhu warshaa biiraa Beddellee fuula dura dhaabadheen baajaajii eeggachuutti jira. Guyyichi guyyaa gabaa waan tureef akka garaa ofiitti baajaajiin hin argamtu. Garuu immoo akka Finfinnee hiriiranii taaksii eeggachuunis hin jiru. Fageenyarraa baajaajiin tokko gara keenyatti yeroo achi as dhuftu arginee battala isheen nu bira geessuun wal caccabsaatti fiignee namni 5 ol seennee teenye. Egaa guyyaa gabaa kana nama 5 nama 6 darbaa fe'uun aadaa ta'eera. Mucayyoo an bira taa'ee jiru kun baay'ee bareeddi. Maali uumaan bareedina ishee qofaaf looge moo? Jedhee waa'ee bareedina ishee keessa kootti osoon yaaduu bilbilli sagalee waamichaa sirba Alii Birraa karaan mana abbaa gadaa eessa jedhu tokko sagalee dhageessise. Kana gidduudhaan mucayyoon na bira teessee jirtus bilbila ishee borsaa ishee keessaa fuutee gurratti qabatte. Sagalee ishee bareedaa simbirroo mukarra harcaasu sanaan daqiiqaawwan muraasa erga haasoftee booda miira aariitiin bilbila ishee cuftee jilba ishee irratti darbatte. Konkolaachisaan baajaajiis bakka nu itti manneen nuuf ga'ee nuuf dhaabe. Baajaajii keessaa bu'uuttituu jirru bilbilli koof bilbilli ishee wal faana lafa dha'e. Nutis wal faana gad jennee bilbila keenya fuuchuuf harka keenya diriirsine. Ariitiidhaan dursee kan koo fudhadheetan herrega kaffalee osoo maan dubbatiin ba'ee qajeele. Garuu qeeqa yaada koo jalaa miliquu hin dandeenye. Maaliif itti waliin bartu? Lakkoofsa bilbilaa keessan waliin jijjiirtanuu? Mucayyoo bareedduu kan of harkaa baastee tarree namaatti waama ofiin jettaa? Naan jedhee yaadni koo na qeeqoo eegale. Qeeqa yaada kootii jalaa of dhoksuuf yaaleen gabaa keessa asiif achi adeemeen waan na barbaachisu mara bitadheen gara manaatti deemuu barbaade. Sa'aatii ilaaluudhaaf giiphii koo keessaa bilbila yeroon fuudhu agarsiistuun bilbila kootii guutummaa guutuutti to'annaa suuraa mucayyoo na bira turtee jala jira. Taatee ta'e ittiin yaade dhaabadhee edaa bilbilli keenya gosa tokko waan tureef tarii wal jijjiira ta'innaa jedheen gaaffii of gaafadhe. Deebii argachuu hin dandeenye. Fala biraa waan hin qabaanneef deebi'een gara mana kootti gale. Gara galgalaa irra amala dubbisuu waan hin qabuuf sireera dugdaan ciisee boraatii boraafadheen kitaaba dubbisuutti jira. Bilbilli koo sagalee waamichaa dhageessisee jennaan takkatti ilaaleen bilbila kaase. Ana Ililliidha. Bilbilli keenya wal jijjiireera fakkaata naan jette sagalee ishee bareedaa sanaan. Eeyyee bilbilli keenya bira jira. Kan koos bira jira hin jedheen. Ee kan kees na bira jira. Bor waliif adeebisnu ka'a naan jettee bilbila cufatte. Heerri uumaan dabaaree simbirri waccee lukkuunis iyyitee gochaa baratamaa kanaan dura raawwadhu hunduma isaa raawwadheen gara beellama keenyaatti male. Kaaffeen Golayyoo ganama kana namni baay'ee waan hin jirreef bakka naaf ta'u ilaalladheen taa'e. Ililliinis yeroo isheen karaa qaxxaamurtee as gara kaaffeetti adeemtu ilaaleen miira gammachuun guutame. Akkuma ol seenteen dhaabattee bilbilte. Harka koo ol kaaseen mallattoodhaan ofitti waame. Yeroo isheen na bira geessu sesseeqaa miira gammachuu wayitiin harka koo nagaa gaafachuuf itti diriirse. Nagaa wal gaafannee haasaa ooyifannee ciree waliin nyaannee bilbila keenya waliif deebisnee akkasuma lakkoofsa keenya illee wal jijjiirree gargar baane. Anis gara bakka hojii koon deeme. Galgala hojiidhaa yeroodhaan waan ani hin galleef dhagna koo dhiqadhee TV ilaaluuttan jira. Garuu yaadaan ba'een qajeele. Kolfi Lillii ganamaa sun sagaleen ishee iji ishee urgooftuu jaalalaa biifan sun hidhiin ishee haphiin barjaa na dhungadhu jedhu barreeffatee jiru fakkaatuuf ilkaanota ishee waraqaa caala addaatu sana haguugee jiru ilyaadaan fuula koo dura deddeebi'e. Onnee kootu isheef dha'annaa dabale. Miira gammachuutu na mo'ate. Gidduu kanaan Ililliin naaf bilbilte. Yoo namni siif bilbile malee ati namaaf hin bilbiltu jechuudha naan jette. Lakki bareedduu ko. Galgala kanaan sin jeequ jedheetan malee waa'ee kee yaaduttan jira hoon jedheen. Qoosaa kaasnee waliin tattaphannee haasofnee bilbila keenya cufanne. Guyyoota dhufanii darban keessatti walitti dhufeenya keenya cimaadhuma deemeera. Miiraaf yaada koo wal teessee gaafan taa'ee yaadu onneen koo jaalala isheen booji'ameera. Isheen illee miira kanarraa adda ta'e naaf qabdi hin se'u. Guyyaadhaa guyyaatti jaalalli ishee akka doolaara Ameerikaa dabalaa waan deemuuf to'achuu hin dandeenye. Gaaf gaaf ammoo tarii koreen teeknikaa jaalala koo to'atu hundaa'uu qabaa ilaata jedheen ofitti tasaasa. Anis tokko lamaan dhoksaa onnee kootii hittimeen gargaarsa ishee akkan fedhu iyyata galfadhe. Isheenis battalan turre. Akka mootummoota gamtoomanii iyyata koo dubbistee gargaarsaaf ariifatte. Doolaara biiliyoon hin lakkaa'amnes baasii gootee jaalala keenya ijaarte. Gaaf tokkollee utuu waliin argin hooluu dhiisneerra. Ililliin koo ta'uu ishee gaafa yaadu nan gammada. Miira kootu wirriiqee harka walitti naaf buusa. Dheertuu yoo jedhamtuu baattes gabaabduu miti. Uffata irraa bareeda jechuu caala uffaticha isheetu bareecha yoo jenne hiikan godhatu laata? Dhugaatti hiika godhata. Taa'umsi ishee yeroo isheen miila mirgaa kaastu bitatti, yeroo isheen miila bitaa kaastu mirgatti madaala caalchifatanii fi wantootni ishee fageenyatti qara eeboo fakkaatan sun tokkoomanii mudhii ishee lakkoofsa 8 fakkeessanii ilillii koo ilillii anaaf godhaniiru. Ilillii birraa. Harri guyyaa boqonnaa waan tureef ililliin mana kootti buna danfistee haasawaa ifannee waliin tattaphanne. Utuun beekiin yeroon gara dukkanaa'u ga'e. Isheenis gara mana isheetti galuudhaaf borsaasee gad jettee fudhachuuf yeroo jettu kopheen ishee mucuceessee lafaan ishee dha'e. Keessa kootii miirri ani hin beekne tokko natti dhaga'amaan fiigichaan ishee bira ga'e. Ol kaasuudhaaf yeroon harka kootti hiixadhu anis isheedhuma birattan ida'ame. Utuu iji keenya waliin argin miirri dhukkubbii keenya nurraa godaanee hidhiin keenya wal mil'ate. Harka koo mirgaan morma ishee jala dabarseen ofitti qabeen. Harka koo bitaatiin ammoo barataa na xooftuudhaan gabatee gurraacha irraa boronqee akka balleessu harka isaa sifachi harkisu harka koo qaama ishee irra na sifachi harkise. Hidhii koo guutummaa guutuutti butuu jalqabeera. Isheenis asnatti siqxuu jalqabdeetti. Abbaatu keessa buluu feetee naan jedhe shufeerri baajaajii. Waamicha inni karaa nagaadhaan addunyaa yaadaa keessaa gara addunyaa dhugaatti galee akkan qabsaa'u naaf taasiseenin yaada keessaa dammaqe. Yaa Waaqa dhugaa naaf godhi jedheetan gara dhimma kootti adeeme. Odeessa gabaabaa dhugaa naaf godhi.